Muraleelli tiyyatan duniyarraa tajuusan faraan batteessa takka teetii sana baanaa bar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan nagayaa fayyaadhaa. Hordoftootaa fi jaallatamtoota keenya akkam nagayaa fayyaadhaa. Akkam yoo jirtanii arra firaankii takka ajaa'ibaa karas kaameeraa tolfadheetiin jira. Arra firaankii takka ajaa'ibaa firaankii boombii dhooftu takka qabadheetiin arra isinii dhiyaadhee jira. Sanumaafuu nu hordofaadhaan jajjabeessaadhaa. Chaanaala keenya warri gartee haaree taatan subscribe godhuudhaan maatii nu ta'aadhaa. Warri maatii keenya taatan like godhuudhaan koomentii yaada keessan koomentii jalan nu barreessuudhaan nu jajjabeessaadhaa nu bira dhaabbadhaadhaa. Arraan tana asumaan yaada ajaa'ibaa tokko na dhufee asumaan taa'u jiru. Faayirootiin irra firaankii takka ajaa'ibaa boombii dhooftu qabadhee isinii dhiyaadhee arra gaa firaankiin tun waan isin taates walumaan laallaa. Ammoo kan hordofaadhaan nu jajjabeessaadhaa. Kan like godhuu fi share godhuu fi subscribe godhuudhaas nurraa hin qusatinaadhaa. Asumaan nu waliin turaadhaa. Firaankiin tun waan isin taates walumaan halaallu kabajamaa ulfaadhaa. Faayoon amma haala gabbaatee jirti. Dukkaana irraa waa bitattee ol deebuu jirti. Hanquma kanatti irra firaankii mataa isii dhukkubtu irra dalagee akka isiin jettu laala jeetiin dhima ani gaa takkaa firaankii dallee irratti hin dalagee irra dalageetillee beekoo laakiin isiin baan irra dalagaa olti laakiin takkaa firaankii dajee irratti hin dalagu ani firaankii irratti hin dalaguu jeetiin akkasitti inni irratti hin dalaguun na beeytiin maantana saniifuu kaameeraa jedha hoifadheetiin jira gisee isin dhufte irratti dhoosaa waan isin jettu walumaan laalla gua isin dhiyaattetti faana tura. Asumaan gaa hordoftoota keenya gaa nuun irraanfattinaadhaa gaalaal subscribe godhuudhaas nutti hin qusatinaadhaa. Nu jajjabeessaa jirtanii nu bira dhaabbachaa jirtanii kabajamaadhaa ulfaadhaadhaa. Har'a gaa firaankii boombii dhooftu irra dhoosuudhaan qaba. Firaankiin tun kaamee waan isin taatu waluma waan turree na waliin laala. Amma isin dhufa jirti. Akka nama janaajjanii ta'eetiin akkasitti waan isin jettu isii ilaala. Halo. Assalamualaikum. Akkam nagaa fayyaadhaa. Akkam jirta? Yaa nama qaalii nama gati. Wallahi numaan jira jirra wallahi yaadate malee akkasii miti bar maali gaani beeytaame haa ammaas telefoona kiyya giseen gartee haa cufadhu giseen mana galee ni beeytaame ta'u egaa waan hin manatti gisee waan hin cufuufis ni beeytaame haa mana giseen galee bar ni lolan jeetiin egaa saniif hin cufaa egaa hanga dirree baatu kanumayyoo dhadhokannee jiraanne malee wayitaati. Ega sanuma jeetiin akkasii cufaa gaagii silaa booda silaa hojii irra beekamtee gartee dirree baate gisee gartee namuu isiin gartee gartee dambaafatte booda adiidha bakka hundi taa'ee siite waluus gosa waliin isin barsiisaa wi dhugaa rabbii ati nama gaariidha bar dhugaa ati amma mataa keetiin illeen hin haftu illeen dubbattu egaa dhalaan bootan makkanaa tanaa ya lebuti. Ati bar khanna kali kati. Barab belat khanna kali kati. Hayya sidisu tabo. Sirra hafulas wena tadi sirra hafun tendiami. Akkana wanummaan fesisatu sindi sukam. Ya Nuraleelli tiyyatan duniyarraa tajuusan faraan batteessa takka teetii sana baanaa bar. Dhugaa rabbii.
Ya lubbuut iyya barati. Onnee tiyya tana keessa na jirta. Qalbii tiyya tana keessa akkana na gabbuutee jirta. Akkana laa lubbuu tana keessa akkana na gabbuutee laa onnee tiyya tana keessa na jirta. Dhugaa rabbi. Meedhaa boodaan si dawwala. Maamii? Maali boodaan si dawwala? Lubbuut yaa keessa gabbuutee anna keessa na jirta. Maal jecha jirta saa? Saayiba kiyya qaalii boodaan si dawwala. Maalirra jirta dhimma? Maal jecha jirta? Saayiba lubbuut yaa anna keessa si jiraafi. Ijjiqa. Ati nama bira kabajaa qabu warriyaa saayiba kiyya qaalii. Maal jecha jirta? Sani as kana telefoona? Appoo amma injirjiriin appoo. Injirjiriin akkam jecha jirta? Dhiiraanii naasoo jira. Dhiiraanii naasoo jira. Tun dhiiraa ta'e wanni dhiiraati too lubbuu keessa si gabbuutee anna keessa si jira? Dhiiraanii naasoo jira. Maali? Dhiira akkas jaanii jira jedhanii dhiira akkas jaanii haasa'e. Dukkaana ittiin gabbaatti hafuutte isaan nuti. Dukkaana ittiin gabbaa. Maaltu ulaa jira silaabi? Ulaa jalaan jiraayi. Arraan dhufee barba. Akkaan dhufeeniin bar dhaabbadee si caqasu jira. Lubbuuti jetteen. Ati namni akka keetii bar. Nuralee itti faraan baddee isaa baanu. Maamii? Yaa akkasii miti dhaabbadhu. Injirjiriin dhaabbadhu. Osoo jiru moo? Laa akkasii miti. Aanaa jeeftee mooti maali maamii? Laa akkasii. Maamii kanaati. Mee gattaayi. Akkamiin gattaa nani sime? Maal jecha jirta? Maal haasa'u jirta maamii? Way wanni ni sinjeena dhageeqa. Wanni sinjeena dhageeqa. Duraan irraa baasa. Maal haasa'u jirta? Hono si dubbisiisa dhaabbadhu dhiira dhaabbadhu. Maal dubbisiisa? Dhiira. Akkam sagalee siitis ni dhagahama. Saayiba kiyya mucaan. Saayiba keetii qaaliidha. Nuuraleeniidha saayibni kee. Isaan faarsu jira. Nuraleeni jee. Nuuraleeniin tafaraan baddee isaa baan. Faarsutti jira saayiba kiyya nama gaariidha. Nama natti qaaliiti. Jeetii dubbachuu jira malee dhalaatamiin quba qabaane. Waan dhalaan taatee maalitti hin beekamne. Ati kana maamni? Akkana. Ana urii waliin jiraannaa maamni nama gaariidha. Nama miskiina maal jeeqanii see gula akkanati kana. Namni amantiin moo qabu lakkaanu. Namni gartee rabbi malee qaamana haafee jira. Ilmaa bika rabbi siin gee. Ilaaleen itti jee. Dhabaadha jiraatiin taasisee siin saanuu ta'alaa siin qatteeti. Ejjiqa alatti harkaan na bare jaan. Doolii sosso'aa jaan. Sa duraan nama na keessa eegalan jaan. Ala quuftee doodona dhoostee deemtu amma mana dhuftee mana jiraachaa taamaami. Laappoo hin siima. Laabbadoo hin siima. Kaniin jeeti. Akkam naayita maal naayita? Maal naayita? Mitiyyoon san. Mitiyyoon akkam? Nama kabajaa qabu. Nama rabbiinis gartee nama ibaada qabdiin salaatti kabajaadha qabdi. Salaata si kabajanii maami ka? Hedduu nama rarteeti nama miskiina jiyyaabu. Gabara dhuguma rabbii walitti himna. Ani yeroo hunda siin dhoyisa dadhabee. Laakiin irraa immoo sin dhoysuu jeetiin dhufee jaljee mana taa'ee dubbisuu jira. Takkaa manatti hin dubbifne saniifuu mitiyyoo tana dhugaaniin jaaladhee jira yoo feete. Firaakii si godhu jira jettee. Firaakii. Dhugin. Oy faaya ol giine. Firaakii si godhu jira laa. Firaakii kanaatti Ammoo si onarraa. Firaakii kana jira. Maali ati qaramatti hanqaati obsa qabduun si laala jechuudha. Akkamitti dhuftee dhalaa biyyiin yoo ta'e dhalaa yoo na bira taasoo na lubbuun jiru moo? Ammoo si godhu. Nola firaankii si godhu jira. Firaakii kam? Firaakii kanaatiin beekan. Maalli kamitti kana na goota na bisoo ta'e. Alas firaakii si godhu jira kaayaa macal jira. Amma dura firaakii si godhu jettee na kakanne maame. Kakanne. Dhiyoo tana narratti hin goone. Narratti hin goone. Dibata akkanaatiin si godhe maame kan kana maraachuutu kana. Asirraa hin qabane. Aborreen qabda qaballee rakkabii. Katti namni fattuma gattaa obsi firaakii. Atuuna gootee mi firaakii. Nara taa'e kan onnee na dhaabtee sammuu na ogiftee maame. Oka atuuna gootee anis bagaan si godhe. Akkam? Bagaan si godhe? Egaa. Ami kan inni irraa hafalatte? Turmaami rabbiin si dhiisanii ami kanatti mataan ogiftee onnee na biqeessite. Mitijoon waliin si barsiisa. Gizee itti faamee kan fiddee as fiddee sanuma na barsiifta. As fiddee. Nuuraleeniin faraan marree baay'attee na ogiftee jila sammuu maami. Gaati gartee hulaa gadi bantee kan hojjechaa dhufte dhageetiin akkas jechuu jira malee firaanki qabin deema. Firaankiin si godhu. Amma dhiifama naa godhi gaa. Akkan na ogiftee dhiifama akkamittiin si godhame. Dhiifama naa godhi. Akkan na asitee. Yalla. Alas firaankiidhaan si godhu jira. Dhiifama naa godhi. Asuma hordoftoota keenyallee salaamtaa gaafadhu ati nama gaariidhaa beekaatiin siin jaa
Dalaan osoo dijirtu dhalaatamii janaa mitiin sawa. Mungkin mami dhugumaan Laa jira biraankiin si godhe jira dhugaa rabbi. Wallahi nalage wallahi biraankiin si godhe jira. Amma nama malee waan akkanaan moo qabdu. laa biraankiin si godhe jira beekama. Biraankiin akkanaati mami kamitti akkana yaada kana akkami yaadde kana goota mami. Adiidhamma biraankiidhaan si godhe yeetumaan yaada kana qopheeffadhee kana salaamtaa gaafadhu hordoftoota ta'an. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Maamil Shaw channel Maamil Shaw like share subscribe godhuun namta katinaan cinaa yabbaddaa ni jajjabeessaadha. Isin malee nama biraa homaan qabne Oromoo teenya gaalee fi gaggaaridha. Arra Maamil hurkaa kana raaguse gartanii meekkana raaguse akkana na bochise natti nan bifne warri ollaa hundi na dirmate faayaan arraan tana maal taate jaaniiti natti nan bifne arraan taa'ee akkaan wayii fide jee dukkaana gabbeetti biraanki ajaa'iba narra dalagee arraan tana meeta akkanaa tana gaame itti badhiise meeta arra na godhe tan mudhiina kuteeti akkana onneen jirtu waliin nan jirtu arraa onneen akkana gowgow na'etti ayyee gaafa hidumaa fi baga akkana na godhe inshaallah ni sirrumaa hin kafaladdattee adeeti. Baga kana nago taati wala in kabaladda. Yoo nago deeme. Masi ordoftoota keenya kana achaayin siif godhe silaa siif hin godhe irree. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biraankiin xiyyatarraa hunoo naa milkooyitee jirti. Duraan gaakka isin na shakkine duraan biraankii sirriitti dalaguu yeetiin kan haddeefee jira. Saniifuu dirqama irratti dalaguun qaba yeetiin irraa yaadna humna dhufee irratti dalagee sanumaafuu biraankiin xiyyatarraa hunoo tana taatee atiriifama naa gooteemi. Masih boleh hordoftoota caafis si godhan sitti asumaan gaa chaanala keenya Maamil Shaw subscribe warri maatii keenya ta'in subscribe gootanii maatii keenya nuu ta'uudhaan akka diraama adda addaatis biraanki adda addaatis qabannee isinii dhufnutti warroota ammoo maatii nu taatanii jirtan laayik godhuudhaan nu bira dhaabbachuudhaan assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.